وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Eega kana yaa warra nu dhageeffatee nu argu, wanti wal dhageessifnee wal agarsiifnu ammallee ibaadaa sahiiha jedhamtu jira, ibaadaa sahiiha miti jedhamtu jira. Dura ibaadaa jechaan maal? Ibaadaan gabbara jechuudha. Gabbara eenyuti? Gabbara gabroonni Rabbiin gabbarani. Gabbara gabroonni Rabbiin gabbarani. Rabbi maaliin gabbarama? Rabbi wanti inni ittiin gabbaramu waan inni naan gabbaraa jedheen isa gabbara. Dura isiin maal fa'a duuba? Jechallee hin taati, guduunfaa onnee keessaallee hin taati, hojii nafa hundaa yookaan qaama hundaallee hin taati jechuudha. Dura immoo isiin onnee irraa burquu qabdi. Akkuma amma nuu dabree kanaan dura aqiidaan sahiihaan yookaan guduunfaan amantii qulqullittiin maali yoo itti jenne, waan karaa Rabbi taasise irratti waan gadi dhaabate. Eega isirratti gadi dhaabatte hoo, ibaadaan qulqullittii Rabbi biratti qeebalamtuullee guduunfaa tana irratti ejjetteet eegasii achirraa waan Rabbi na gabbaraa jedheen isa gabbaran. Rabbiin maal fa'aan gabbaran? Guduunfaa onnee qulqullittiin isa gabbaran. Laa ilaaha illallahu jechuun Rabbiin malee haqaan gabbaramaan hin jiru afaaniin jedhanit, eega qalbiin, eega onneen dhuga oomsite irratti guduunfamte afaaniin illee jedhan. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam islaama irraa gaafatamnaan islaamni maali jedhanii deebisan Jibriiliif alayhi salaam. Islaamni an tashhada an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqiima as-salaata wa tu'tiya az-zakaata wa tasuuma Ramadaan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabiila, akkana jedhan sallallahu alaihi wasallam. Islaamummaan, islaama jechuun maali? Ragaa bahu Rabbiin malee dhugaan gabbaramaan hin jiru jecha ragaa bahu. Ammas Muhammad ergamaa isaati, maaliin ergame? Diinaa kanaan ergame jechuudha. Kana ragaa bahu, qalbiin onneen dhuga oomsite afaaniin ragaa bahu, namni afaaniin jechuu danda'u. Kana yoo jette hoo balbala islaamaa, karra islaamaa alaa ol seente jechuudha. Namni akkana jedhe kanaan karriti islaamaa namaa banamti. Namni karra islaamaa kanaan ol seene eegas hoo maal dalagaa? Ibaadaa dalagaa achi duubaan. Kana tana seenee maaltu itti aanare? Watuqiima salaata jedha. Salaata gadi dhaabu, salaata shanan Rabbiin waajiba taasise halkanii fi guyyaa keessatti salaata shanan gadi dhaabu. Tuqiima jechuun gadi dhaabu jechuudha malee tusalli hin jennu. Tuqiima jedha, salaata gadi dhaabu, salaata shanan beekamtuu taate kan waqtii isiisitti sharxii isii guutanii, waajibaa fi arkaana isii guutanii. Ka itti aanu hoo, ka sadaffaa, watu'tiya zakaa. Yoo horoomte geette likkii zakaan itti waajiba ta'u, itti dirqama ta'u geette, horoo tante irraa zakaa baasu. Horoon tante midhaan qotattu ta'itti, horii horattu ta'itti, loon mallaqa kaayattu ta'itti, yoo qadrii zakaan itti wajjabu gahe zakaa irraa baasu. Eenyutti baasan? Muslima dhabaa hiyyeessa kanatti baasan. Egan islaamummaan tokko kana jechuudha. Kunis ibaada. Ammallee Ramadaana ka amma nutti dhiyaatee nu bira ga'uu ga'e kana Rabbi nuun haa ga'u. Watasuuma Ramadaan. Ramadaanallee soomuun akka Rabbi soomaa jedhetti. Kunillee dhaaba Islaamummaatiin karaa Rabbiin gabbaran jechuudha. Watahujja albayta in istata'ta ilayhi sabiila. Baytii Rabbiititti, baytiin Rabbii, manni Rabbii tokkocha kana malee ka itti hajjan hin jiru. Ka muudamu hin jiru. Ka Makkaan jiru kana. Yoo itti gahuu dandeette, yoo karaa itti si geessu argatte. Umrii keessatti marraa takka gartee beeytii hajjuunis kana jechuudha. Idan Rabbiin kanniiniin gabbarama. Wanti Rabbi ittiin gabbaramu ammallee jechoota irraallee, jecha afaanii irraallee Rabbiin faarsuu, waan isaan hin malle irraa qulqulleessuu, zikrii isaa godhuu, Qur'aana qara'uu, khayritti nama waamuu, hamturraa nama seeruu, khayrii nama barsiisuu, khayrii nama garsiisuu, khayrii nama dhageessisuu, kunillee ibaada Rabbiiti. Idan ibaadaan qulqullittiin maalire? Waan kanarratti hirkatee eega guduunfaa imaanaa irraa tarkaanfii fudhatte, karaa Rabbi jaalaturratti deemanii karaa Rabbi jaalaturratti agartee isa gabbaru. Bid'aa keessatti argamsiisuun maletti. Bid'aa jechuun maali? Waan namatti bareeche tokko isaan Rabbi gabbarra jedhanii kanaan Rabbiin gabbaruun maletti. Mukaaf gad jedhuun maletti, dhagaaf gad jedhuun maletti, malkaaf gad jedhuun maletti, tulluuf gad jedhuun maletti Rabbii tokkocha qofa gabbaru. Namoomni namaatu, jaboomni namaatu maaliin beekamaree? Yoo Rabbiif qofa gadi jedhan, isa na uumeef qofa. Rabbiin ilma namaa kana wayita uume khalqii hedduu caalchisee isa uume. Lafa tana keessatti. Maaliif dhagaa gabbara? Dhagatu isa gayaa? Maaliif muka gabbara? Maaliif tulluu gabbara? Maaliif malkaa gabbara? Maaliif sibiila gabbara? Waan harki isaa hojjette. Idan ilmi namaa ibaadaa sahiihaa, gabbara Rabbii qulqulluu akka inni jaalatutti agartee isa gabbaru, jechaan tahitti, hujiin tahitti, guduunfaa onneetiin tahitti, kana biraayyuu dabaree Rabbiin gabbaruun toltuu ilma namaatitti illee hojjechuu, toltuu khalqii isaatitti illee hojjechuu, ilma namaa tahitti, ka haywaana waan beeyne tahitti, bahaa'ima tahitti, kunis ibaadaa jedhama. Ka gabbaramu Rabbii tokkocha. Kanaafuu ibaadaan sahiihaan yookaan ibaadaan qulqullittiin ta kitaaba Rabbiitii fi sunnatti qajeelte, ta ofirraa fedhii ofiitiin namni agartee hojjetee miti. Ibaadaan waan lakkawanii geeffamaatii miti. Ta Rabbiin karaa nuu taasise. Rabbiin duuba ibaadaa tana Qur'aana keessatti illee nuu himeet, nabiyyiin Rabbii addaan babaasanii waan Qur'aanni walitti qabee hime addaan babaasanii ummataaf ibsan, sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu isaan hordofuun, isaan faana deemuun, akka isaan Rabbiin gabbaranitti Rabbiin gabbaruun, akka isaan salaatanitti salaatuun, akkuma isaan jedhan, "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli", akka isaan salaatanitti salaatuun, "Khuduu annii manaasikakum" jedhan, akka isaan hajjanitti hajjuun, akka isaan umraa godhanitti godhuun, akka isaan soomanitti soomuun, akka isaanichitti Rabbiin sodaanna jechuun waan Rabbi waan dhaqqabanii miti. Haa ta'u malee nama jaalatan itti fakkaatanii isaanitti fakkaachuun barbaachisa, isaan hordofuun barbaachisa haga danda'amutti. Rabbiin warra isaanitti fakkaatee isaan har'allee hordofee borullee isaanii wajjiin kaafamu, warra ollaa isaanii qubatu Rabbiin nu haa taasisu. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.